wayita ka'anii deemanii kadhale beeka gama kanuma dhukkubu jechuudha. Ihe በጣም ከባድ ነገር ነው ዋን kana osoo danda'ame ejensiinu qoratamee jechuudha. Namni dhalee biyya arabaa deebi'ee akka dhalee biyyaan baane osoo aggadanii natti tola. Bisarraabbat waan kan. በጣም ከባድ ነገር ነው. Ilmee dhiifteetiniin wanni itti deemte. Kana hoo jaalatteetii miti. Ammalleen ufamansiisuu dhabuu mana arabaa mana ofiisee uutu akkatu jira. Ijoolleen teenna jechuudha. Miskiinummaa takka qabdan. Imajineeshinii akka biyya araba jiraadhuu san gaafa biyya arabaatii galte qoroshoo malee nyaattu, laslaasaa malee dhuudhu, ergandoo malee kaahattu, gaggaragaltee caccabte irra caalaanisi. Inshaallah rabbi rahmata isinii akuudutti. Masaadaf fallagee አይደለም እኔ waan laallu waan ta'eef jechuudha. Hin dhufti biyya arabaatii beeku. Oggoo dhufte ji'a lamaaf reesturaantiin Adaamaa kun isaan malee mul'atu. Monyaatu hunu birrii teessan guduunfadhaa baadiyyaa dhuftanitti deebi'aatti nagaan jiraadhaa. Dhugaa rabbii isiniin jedhaan. Yoo asii gadi baana jechuun bakkitee ani jechuun birri isin ooran jiraatu maal hedboota adda zanee. والله بالله أداما كان بقى بتأم بذو تلالك بوتاو تشارلو جتشون نباري مقالة كسوة تجرا تنبيتاتي بقى قرقودا مالك قرقودا مقافتون بي هيلسايد سكايلايت منا كان بقى وني جد ما نسينسي ساسي قافت يعني مايند متوال لباتشو بيا قلتيمي من قلتيمي ويتا قلتي قروشور لاتشما ربين آنان هاتتي أرير هاتتي في هاسي فيسو Duniyaa harkaa qabdu daftee gara biizinasa shunkurtii ta'e dinnicha waan gurgurtusan daftanii achitti yeroon keessa west tahee wayita gara biyyaa galtan jechuun osoo dhaabbanni kun gaafa dhaabbatee jechuullee isin leenjisan bakka nama tokko isiniif godhanii gaafa galte suuqii dhaabachuu qabda waan akkanaa godhachuu qabda akkan ammalleen iccitiidhaan maallaqa qabadha maallaqa haateen beeyne abbeen beeyne dhiirsi keen beeyne linoorachuu igabbaal maxxabaabaqiyaa mawdaqiyaa keessan jechuudha. Kuma dhibba takkaa ta'u kuma dhibba lama haa ta'u gaafa akka nama uffata janaazaa hin beektu ijoolleen dubartoota hedduun akka uffata janaazaa bitatanii lafa kaahatanii uffata janaazaatti kaahachuu danda'uudha qabda. Maallaqa dhokataa nam takka haateen beektu abbeen beeku gaafa wahii yoo wahirra akka buutu taate san fuutee achitti ka fayyadamtu. Kana namni siin jedhoo jira hin jiru. So iheen agarri sarrabbati gabal gaafa biyyatti dhuftumoo kana dalaga eegafi kana akkana kaayoo baateef qabaachuu qabda wayita galtullee kaayoo itti deebitullee qabaachuu qabda. Mallaqni ati baasu jaatti hagana baasa hagana argadha hagana godha akkana godha jechuu qabda. Namni hedduun maallaqa namni barateef hin baratiin garaagarummaan isaanii maalidha beete birrii nama barateef kuma dhibba kennitee nama hin baratiniif miliyoona kennite kuma dhibba tokkoo sun osoo maallaqa fitiin ka miliyoonaa fixa. Maaliif maanaajmentiin beeku kun akkam godheetini yoo maal baase maal godhe akkam godhe bakka kakkaahachuu beekutu jira waan ta'an. So kana irratti wal jajjabeessinee iftoominaan waan hedduutu jira waan dubartoonni keessaa wal gaafachuun malee waan dhiirota gaafachuun dandeenye fayyaa kennaanuu wal qabannee keessoo kennaa wal qabannee waan gurguddaatu jira bakka ta'an. Sanniin irratti illee ammallee gama barnootaatiin gama laangweejiitiin rakkina gurguddaa jira. Sanillee furmaata itti kaahuuf deemu yoo rabbiin galmaan nu gahe. Kaayoon guruppii kennaa isa kan bal'inaan keessa deemeetiin ibsa jedhee yaada yoo gaafiin ispeesifikaaliin jiraatiin ganarra wannan jedhu hin jiru gama afaan Oromooti. Munira man qarra. La wanti hafeen jiru garuu afaan Amaariffaan isa jenni sanatu ifama gaafannee asumarraan xinnoo garaf goonee fi bareeda maaliif afaan Amaariffaa fi Oromiffaadhaan hojjennee kaanii afaan Oromiffaadhaan fidnee garuu mootuu ishii xiqqootti nuuf ufte bareeda. Okay, hawi follow wadani neko Asia ya madati yo Asia njira Asia si lama maddu garuu namootiin na dawwal jirti ko Asia jala kaasa Asiyaan bareedduudha dubartii cimtuudha waan taateef nu barbaachisti akkasidha. Galtu warri single isinirraa baasna inshallah. Namooti galuu qabdan baay'een hin argaman munaa beekti warri Amaariffaa nama tokko lamatu gaafataa turan duraan yeroo mubiin dubbatu barreessaa turan Amaariffaan jedhanii amma garuu namootiin baay'een jiru natti fakkaatu.
እስኪ ኦሮምኛ ማትሰሙ ላላ እዚህ ውስጥ አንድ ሺ ዮ አሲያ ኖል ገልቴ እንዱበቺስና አፋን አማርፋን አዱበቱ ዮ አሲያ ይኑፍነሙ አኩመተ ኤጎን Asiyaa dhufaa arti. Asiyaa Jamaal dhufaa arti. Afaan Amaariffaatiin Moorisiin noonnidha. Amma hin dhufa jettee jirti Asiyaa Jamaal. Amma naa bilbilte. እና የአማርኛ ቋንቋ ተናጋሪዎች ቅርታ ያው በኦሮምኛ እንትናል ነው ለረጅም ጊዜ አወራን። ይሄ ጉርሙ ጉዲና ፊ ጎዳንቶታ የሚለው ይሄ አሁን እኔና ሙና ሐዊ ክሬት ያደረግነው ግሩፕ ዋናው አላማው እኛ እንዳሳብ ሐሳቡን ያነሳችው እቺ እህቴ ሙና ነች። ለኔም ሲቀርብልኝ ሐዊ አንድ ላይ ሆነን ይሄንን ነገር ለምን ከግባና ደርሰውም ብለን ነው የተነሳ ነው። እንድንነሳ ያደረገን ዋናው አንኳር ጉዳዩ በእናንተ ላይ እየደረሰ ያለው በደል ከሀገርም ውስጥ ሆኖ ከሀገርም ውጪ ከቤተሰብ ጭምር እየተደረገባቸው ያለው ብዙ በርካታ ጫናዎች አሉ። ከእንደዛ አይነት ጫና እንዴት እህቶቻችንን እንታደጋቸዋለን ነው። Asiyaa Jamaal dhuftee ሞዲተር ቀበሰ ኦ ሴንተር አሲያ ቋማ ወንቶ ጀቱት ማሽን ቆቆፍቱት ጀዲ طيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. አመጥን ሴኔ ማና አሁን ነው ገና ቤት የገባሁት። አፉ በሉኝ እንግዲህ አው ከሰቹ የሽኑ ጋ ነው ጅርተኒ ነገያ ጅርተኒ ነገያ ጅራካ ሚነወርቲ ማሻአላህ አላህ ይነወር ቁሉብኩም ወቁሉብና ያ ረብ አማናችሁ ጅርተኒ ነገያ ጅርተኒ ፊጣተኒ ሐሰውተኒ ራሲ ኤጋ ጅራ አንቺን እየጠበቅንሽ ነው። ምን እንጨርሳለን? አመን ሴኔ ማና ቢዚን ተሄቲን አይ ቆይ ጋዙን ላጥፋው እንትኑን ይሄ ስቶቭን ላጥፋው ደግሞ ኢራን ፈዴ እቺ ኒጉባ አዬ አማናችሁ ደህና ናችሁ? ታኬሞ ኮሚኛ ማልጀቴ አፋን ኦሮሞን ከሚኛ ሰን አከና ጃኒ በር ሰኒራ ኒኾፈለኒ ነመሄዱ ጓና ሀሰው ኒኾፈለኒ ረቢ ነው ሀገር ጋሩ ሱብሃነሁ ወተዓላ አንቺ ስትመጪ ማሻአላ ፊታችን ሁሉ በራ ኑር አላህ ያርገው በረህመቱ በእዝነቱ በተለይ የኑራን አይተሻል? ያው ሉላኮ የሉላ በተለይ ያው አላህ ይጠብቃችሁ። ገስት ላይ ያላችሁ ሙቤን እንጅሩ ኤሰዴሚ ሙቤ ባረክ ይመጣል ይሰዴሚ አለ እዚህ ውስጥ ነው ግን ይመጣል። ያ አይቼዋለሁኝ። እሱ ቤት አይደል ያላችሁት? አዎ እሱ ቤት ነው ያለነው። አይ ማሊ ረጅራ ኤሰጅራ ኢሳ ዱባይ ጅራ ሞ ኢትዮጵያ ጅራ ዱባይ ጅራ አይ ዱባይ ጅራ ገስት ላይ ያላችሁ ሰላም አለይኩም ብያለሁ። ወንዱማ ወአለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አሲያ ከኛ ከስርም ያላችሁ እህቶች ወንድሞች ሰላም አለይኩም ብያለሁ። አሰላሙ አለይኩም ጀኤት እንጀራ እንደሚገባኝ ከሆነ ደብሱ ከመረት ረብንገል ማን ዋጋው ጀነማለ መለያ ደው ማንቀሙ ካገስ ያደከኝ ሙሉ ሹመቱ ዱበታ ቤታ ኑ ኬሳ ዱበታ ጅርቲ ኬሳ ሃሳ አጅርቲ ተነቱ ወንቶ ጀደ ኢንሻአላህ ኒሚልኩም ነው ያ ረቢ ጀደ ወደ ቦይቺ ሲናበታ ኩኩማ ቀባን ነምኒ ዋን ጉርጉዳይ ዋን ከነጫሉ ይኖጀታ ዋይኑ ሚደምኒ ባየት ያኒ ከኝ ባየዳ ኦሶ ዱበኔ ኢንሻአላህ አንገፈ ጅሪቲን ዱሙ ያኒ ከኝ ወሃሳም ወራይም ባሲ ብረዴማ ወላሂ ኢላልቲ ወራይም ባሲ ኑፍ ቀባኑለ ወራይም ባሲ
nuuf ilaalamuu qaban. Ijoolleen keenya shamarran keenya irra caalaan biyya ormaa keessatti yookaan immoo mana madaamii keessatti kan jirre du'aa jiranu ilaalcha imbaasii irraa ka'e yookaan ilaalcha biiroo irraa ka'e irraan. Maaliif anarra waan irra gaheetu jira waan ta'eef waan ija kootiin argeetu jira waan ta'eef. Isaan biiroodhaa maal godhan cirraash warra gurraachaa hin jiranii miti hin beektu warra Ugaandaa jechuudha. Nuti warra Ugaandaadhaa gaditti ilaalamna. Maaliif sunis immoo imbaasii keenya waan ta'eef. Imbaasiin keenya nu gurguruu malee akka hoolaatti baasee nu gurguruu malee mirgaa fi fedhii keenya nuuf kabachiisaan jiru nu laalchisaan jiru. Gaafa nuti kaanee rakkoon tokko uumame yookaan badii tokko balleessine fidinaan qaxaqqataa jiru. Warri imbaasiillee ta'e warri biiroollee ta'e fidiyaanatu siif qaxaqqatee siif deebisaa jedhuun warra Arabaatiin. Sijammar warri Arabaa osuudhuma nuti badiin balleessinu badii balleessite jedhanii himatu kun beekamaadha. Badiin kee maali rakkoon kee maali maarsirraan gahanii dhibeen kee maali jedhanii nu gaafachuurra immoo warra kaan irra dhufanii nu reebuutu isaanitti caala. Ijoolleen keenya irra baay'inni isaanii immoo achitti reebamanii kuufanii ga'anii mana Arabaa seenaa jiru waan ta'eef hedduu mabtii isaati adda ba'uun namni isa